Simbirtuu dhugaa miidhama isa tokkoon ga'ee kan wal nu qabsiise ribuu lafee ta'ee quunnamsiisa sabaaf qabsaa'ota gidduu yeroo dhibba gubdus goomattuu waan fidduu gaafa lixaa iyyatu akka bahaa birmatu da'oof gaaddisa ta'ee akka waliif dhiphatu ita kaabarraa du'u akka kibbi dhaga'u onnatee onnachiisee akka hundi kaka'u iyya sarara tokkoon kan nuuf laatu odeessa dhibee ummataa furuuf arraatatu ogeessa oolmaaf bultii ummataa odeeffatee waan cufa guyyaatti yeroo 3 dabareedhaan nuuf dhufa haalaaf yeroo irratti qophii garagaraa haqa ummataaf himee kan saaxilu dhara yeroo garagaraatti qopheessee dhiheessa lafee dugdaa qabsooti arraatni jabeessa dambalii hafarsee ummataa waa ga'u kan diinaaf dhukkubbii mataa bowwuu ta'u yaa simbirtuu dhugaa arraata caaya koo yaa tamsaastuu haqaa guca ifaaf faaya koo caaya mariif marabbaa gola ogummaan kuulame ol jedhee sin daangessu gaarri shiraan tuulame saba cunqurfamaaf ijaaf gurra ta'ee osooma gubanii gubameef yoon bade kunoo har'a ga'e waan qabsoon irra jirtu qabsaa'otaan kan ga'u lubbuu namoota nagaa akka baalaatti harca'u tumsa sabboontonni diinagdeen taasisu injifannoo woboo goomattuu naasisu dubbisee dubbatee kan gurraan nu ga'u uumaa gaditti galanni arraataaf haa ta'u inni kan hundaa'eef murnaaf yookaan amantaaf miti yookaan gandummaa dantaa waloo irratti gad jabeessuuf tokkummaa dhiittaaf cunqursaa sirnaa dubbachuuf addunyaatti xumura itti gochuuf gidiraa gabrummaatti waan qabsoof waan ummataa waan biyyi keessa jirtu wallaalaaf ifa gochuuf waan gantuuf diinni shirtu simbirtuu dhugaati dorrobaa hin maseenne yeroo dhibba gubdus maseensuu hin dandeenye innis wobii ummataa wobiin isaas ummata arraatni irbuun tikfama haqa sabaa dubbata ONM ABO jedhaatii barreeffadhaa yuutuubaaf feesbuuk irra deemaatii dhaggeeffadhaa feetus tiiviif raadiyoo yeroo isaan eegi simbirtuun dhugaa jennu arraata ta'uu beeki egaa jiraatus baay'een isaa miidiyaan waa lallabu dhabaaf dhibee ummataa dubbachuuf yeroon qabu miidhaga lafaa hima miidhama sabaa dhiisee osoo arguu imimmaan nafa lammiisaa jiise misooma nagaan dursuu osoo beekuu hubatee ciisee madfii dhukaasa ijaaf gurra cufatee maqaaf afaan oromoon kan iyyu qilleensarraa dhimma sooressaa malee hin himu hiyyeessarraa ajjeefamuun namaa qe'eef maatii dhabuun xiqqaaf guddaan dhiitamee safuun ummataa cabuun dacheen nama nyaattu osoo lafee baattuu reeffa ilmaan namaa osoo sareen nyaattuu ejjisaas hin argu gurri isaan dhaga'u xurii seenaa hojjeta garuu xuriin seenaa dhiqamnaan hin ba'u garuu shiras dandamatee ugguraas danda'ee rakkoo baay'ee dhiibee sabaaf furtuu ta'ee cabuu fi madaa'uu dhabaaf dhibee sabaa akka hunduu dhaga'u dhageessisuuf lallabaa murtuxxeen diinni darbu bitaaf mirgarraa dha'aa osooma kuffitanii hin hafne kufee ka'aa ummata wobeeffatee ummataaf wobii ta'ee sakaallaa meeqa kutee waggaa 6ffaa ga'e egaa dubbataan silaa kuma dabareen naman ga'u erga hiinen kabanna dagaleen manan ta'u yeroo ormi lallabee miidiyaan waa bocatu keenya ija namaa duraa maalumaaf kan dhokatu cabaaf dhaba ofii iyyuun qofaa kaatanii qe'ee cuqursidhaalee mana bofaaf laatanii furmaata tokkoon ta'u furmaatni of cimsuudha miidiyaa waloo keenya waan dandeenyuun tiksuudha sagalee qulqulluudhaan qilleensarra akka turu yoo diinagdeen tumsine diinni nurraan ugguru diinaaf salphaa ta'e akka toorarraan haqne akka inni babal'atu sheer yoo goone dhaqne addunyaarra wal ga'ee ummataaf wobii ta'a kaayyoon qabsoo oromoos gaafa sangalma ga'a egaa oduu himaan sabaa keenya arraatuma cinaa haa dhaabbannu waloon hanga dhumaa